Obboleessi kana gaafatti thank you. What the difference between accompaniment and seeing of in mind? Seeing of it specifically nama deemuuf jedhee bakka buufata xiyyaaraa ta'u bakka buufata konkolaataa ta'u achi deemanii geggeessuun seeing of it. Fakkeenyaaf my friends came to the airport to see me off yoo jedhee hiriyoonni kun geggeessuudhaaf gara airport dhufanii jechuudha. Borre buufata konkolaataa dhufeen siin geggeessa yoo jedhee I will see you off at bus station tomorrow yoo jedhee bor bus station yookaan lafa buufata konkolaataa dhufee siin geggeessa jechuudha. She saw him off with tears yoo jennee isheen imimmaaniin bu'aa isa geggeessite abbaa manaa ishee hiriyaa ishee ta'uu danda'an beeku. Bicha see off kana so office gochuu hin dandeenya paasti goone geggeessuudhaantu wal qabata. Accompaniment garuu asuma safara keessa wantuma kana geggeessu dhufee mana keessan ture na geggeessi yoo jedhee please accompany me to the gate yoo jedhee ammoo balbalatti na geggeessi jechuudha. Diiris balbalatti koomentii irratti barkootuu na geggeessi akkamitti jechuu barkootuu na geggeessi koomentii barreessa koppiliin share gochuu hin dagatinaa see you next.